abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu waaqa tokko jennee ni amanna. Amiin. Jalqaba samiirra jiraata ture, gara dachee kanaa dhufee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu qooddatee nama ta'ee dacheerra deddeebi'ee barsiisee sanaatiin booda dhala namaatiif dabarsee qorumsatti of kennee bultii du'ee du'a mootee ka'ee bultii 40 duukaa bu'oota isaa barsiisee akkuma samiirraa dhufee gara dhufeetti gara samiitti gara abbaa isaatti ol deebi'ee lammata immoo murtee kennuutiif ni dhufa. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan bakka jirtanitti akkam jirtu. Nageenyi Waaqayyoo baaf galuu keenya irratti, milkaa'ina keenya hunda irratti akkan wajjin ta'u fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Haati keenya qulqulleettiin dubaroon Maariyaam, qulqulloonni ergamootaa toloonni akka kennaa isaaniitti akka kabajaaf taayita isaaniitti maqaan isaanii kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Waaqayyo gooftaan keenya sa'aatii kana kan inni ittiin nutti dubbatu mata dureen barumsa keenyaa isheen kun balbala samiiti kan jedhu ta'a. Kanas kan argannu seera uumamaa boqonnaa 28 lakkoofsa 17 irratti jecha sagalee kanaa ni arganna. Isheen kun balbala samiiti. Jecha kanas kan dubbatee ilma Yisaaq kan ta'e qulqulluu Yaaqoobidha. Akkuma beekamu qulqulluun Abrahaam Yisaaqin dhashee, Yisaaq immoo Yaaqoobii fi Esaawun dhalche. Hundumti keenya iyyuu seenaa kana bal'inaan akkuma beeknu seera uumamaa boqonnaa 28 lakkoofsa 1 irraa kaasnee seenaa bal'aa tokko ni arganna. Kunis abbaa isaa fi haadha isaa irraatii Yaaqoob erga eebbifamee booda, erga eebba argateetiin booda ajaja isaanii guutuudhaatiif akkuma isaan ajajanitti gara eessuma isaa yookaan immoo gara Laabaan ni deemee jedha. Sanaatiin booda Yaaqoob osoo karaarra deemaatii jiru wanta aduun itti dhiyeetiif bakkuma aduun itti dhiye sana dhaabbatee achuma dhagaa mataa isaa jala keewwatee ni rafee jedha. Osoo hirribarra jiru sa'aatii sanatti abjuun ni argee jedha. Abjuun sunis riqaan tokko dacheedhaatii hanga samiitti diriireetti argama. Riqaa kanarras immoo ergamoonni Waaqayyoo yeroo isaan bu'an takkaa yoo isaan ol bahan nan argee jechuudhaatiin abjuu kana argee jedha. Ganama yoo lafti bari'us abjuu kan biroollee kan arge hundumaa yaadachuudhaatiin dhugumatti naannoon kun Waaqayyoon jira. Iddoon kunis mana Waaqayyooti. Iddoo kanatti dhuguma Waaqayyoon naannoo kana buleera jechuudhaatiin naannoo sanas dhagaa bu'uuraa kaa'ee jedha. Dhagaa bu'uuraa sanas immoo Beeteel jedhee moggaase. Sanaatiin booda dhugumatti Waaqayyoon iddoo kana ni jira. Isheen kun balbala samiiti jechuudhaatiin dubbatee jedha. Mata duree kanaatiin egaa kan nuti barannu mana kiristaanaatiif tokkoon keenya mana kiristaanaatiif kabaja akkamii akka kennuudhaa qabnu, hiika mana kiristaanaa akka beekuudhaa qabnu, beekni sammuu oogdii Waaqayyoo, daangaa Waaqayyoo keessatti akka of tiksinudha. Waaqayyo gooftaan keenya hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Egaatiin manni kiristaanaa addunyaarraatii manneen gosa garaa garaatu jiru. Tajaajila garaa garaa kan kennan. Haa ta'u iyyuu malee manni kiristaanaa immoo addunyaarraatii tajaajiloota garaa garaa manneen kennanirraatii addadha. Dorgomaa kan hin qabne, dhala namaa fi Waaqayyoo gidduutti kan kennamte, eebba kan taate, dhalli namaa fi Waaqayyoon akka wal arganiif kan kennamte manni kiristaanaa manneen addunyaarra jiran irraatii adda taatee argamti jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee nutis mata duree barumsa keenyaa kana keessatti namoonni addunyaarra jiran manni kiristaanaatiif ilaalcha gaarii akka isaan qabaatan, manni kiristaanaa kennaa isheen qabdu, manni kiristaanaa dhala namaatiif kennaa kennamte ta'uu ishee baranii kabaja isheetiif akka laatan. Tariitii namoonni addunyaarra jiran mana kiristaanaatiif kabaja isaan kennan yookaan immoo ilaalchi isaan qaban gadi bu'aa ta'uu danda'a waan ta'eedhaatiif jechuudha. Kanaatiin manni kiristaanaa maalidha? Abboonni hayyoonni mana kiristaanaa keenyas
kitaaba qulqulluu bu'uura taasifachuudhaatiin abboonni keenya jireenya isaan dabarsan irra dhaabbachuudhaatiin mana kiristaanaa hiika garaa garaatti kennaniiru. Manni kiristaanaa maalidha? Inni jalqabaa maalidha yoo jenne abbootiin keenya fakkeenya garaa garaatiin hiika garaa garaatiin mana kiristaanaa waamaniiru. Haa ta'u iyyuu malee nuti ammoo muraasa isaa waliin ilaalla jechuudha. Inni jalqabaa Waaqayyoon bakka itti argannudha. Manni kiristaanaa maalidha? Bakka itti Waaqayyoon argannudha. Seera keessa deebii boqonnaa 25 lakkoofsa 8 irratti Waaqayyo gooftaan keenya akka isin gidduu buluu fi mana koo naaf ijaaraa jedha. Isin faana akkan ta'uuf, isin faana akkan jiraadhuudhaatiif mana koo naaf ijaaraa. Mana kan jedhame sirni waaqeffannaa bakka itti gaggeeffamu. Taabonni kakuu Waaqayyo bakka inni keessa jiru. Si'iliiwwan qulqullaa'oon bakka inni jiru. Dhiigni fi foon Waaqayyo bakka inni itti qophaa'u. Kiristaanonni Kiristoos wajjin bakka itti wal argan ijaarsa mana kiristaanaa jechuudha. Icciitiidhaatiin garuu ana kan sin gidduu buluudhaatiin mana koo naaf ijaara jechuun isaa Waaqayyoodhaatiif manni inni jalqabaa, Waaqayyoon kan inni nu ajaje, naaf ijaaraas kan inni jedhe mana laphee keenyaati. Waaqayyoon akkuma dhalli namaa mana bareedaa bakka mijataa keessa jiraachuu barbaadu, wanta bareedaas argaa ooluu barbaadu, Waaqayyoonis bakka bareedaa ta'e, bakka mijataa ta'e arguu barbaada. Innis maali? Laphee keenyadha. Kanaafidha wangeela Maatiyos irratti barbaadan ni argattu, kadhadhaa isiniifan kadhatama, rukutaa isiniif banamaa kan inni nuun jedhe kanaaf. Rukutaa isiniif banamaa kan inni nuun jedhe laphee keessaniin ladhaa, laphee keessaniin ana ta'a, ani immoo maal isin faanan ta'a jechuu isaati jechuudha. Kanaatiif manni kiristaanaa maali? Bakka itti Waaqayyootiin argannudha jechuudha. Inni gara biraan manni kiristaanaa bakka itti Waaqayyoon galateeffamudha. Raajii Hisqeel, Raajii Haagee boqonnaa 1 lakkoofsa 7 hanga 9 irratti gara tulluutti ol bahaa, mukas fidaa, mana koos ijaaraa, anis ittan gammadaa, ittan galateeffamaa jedha. Kanaatiif manni kiristaanaa bakka itti Waaqayyoon galateeffatamudha. Namoonni addunyaarra jiran oolmaa xiqqoo nuuf oolanii, dadhabbii xiqqoo nuuf dadhabanii, waa xiqqoo nuuf godhanii qarshii yookaan gatii dadhabbii isaanii nurraati barbaadu. Waaqayyoon addunyaa irraati wanta addaa wanta guddaa nuuf raawwate, gita kan hin qabne oolmaa guddaa nuuf oole, nu irraati gatii inni barbaadu, miindaa inni barbaadu galata qofadha jechuudha. Kanaafidha kan Waaqayyoon isiniif kennu addunyaan kan isiniif kennitu miti jedha. Kennaa Waaqayyoon nuuf kennu addunyaan nuuf kennuudhaan dandeessu. Addunyaan bokkaa nuu roobsuu hin dandeessu. Addunyaan aduu nuu baasuudhaan dandeessu. Addunyaan fayyaa guutuu nuu kennuu hin dandeessu. Hundumaa kennaa hundumaa kan nuuf kennu akka argannu akka hafuura baafannee sochoonu kan nu taasisu Waaqayyo qofadha jechuudha. Kanaatiif manni kiristaanaa bakka itti Waaqayyoon galateeffamudha. Inni gara biraan bakka itti ba'aa keenya salphifannudha manni kiristaanaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irratti isin yaa dadhabdoota nana ba'aan keessan kan isinitti ulfaate ba'aa keessan baadhaatii gara koo koottaa. Ani immoo ba'aa isinitti ulfaate waanjoo isa isinitti ulfaate isin irraa buuseen isa salphaa isinan baachisaa nuun jedha. Waanjoon ulfaate yookaan ba'aan nutti ulfaate ba'aa cubbuu keenyaati. Yakka keenyadha. Hagamuu ta'u namni yakka hojjete cubbuu addunyaa keessa jiraate ani Waaqayyo faana hin jiraadhaa jechuun dogoggora guddaadha. Hin danda'amu. Sila akka jenne Waaqayyoon mana bareedaa, mana qulqullaa'aa ta'e, laphee qulqullaa'aa ta'e barbaada waan ta'eef. Kanaati waanjoo ulfaataa kan jedhame yakka keenya cubbuu keenyadha. Isa baadhaati koottaa jedhe.
waaqayyo gooftaan keenya gaafa dachee kanarra deddeebi'ee sagalee isaa barsiisu namoota hedduu wajjin gaafa inni nyaatu namoonni immoo maal jechaa turan raajiidha ofiin jedha ani waaqadha ofiin jedha ani barsiisaadha ofiin jedha garuu cubbamoota wajjin taa'ee nyaataa ittiin jedhan inni ammoo maal jedhe lakkii ani samiirraa kaaniin dhufeeffayyuu qulqulloota barbaaduudhaaf miti qulqulloonni immoo hojii isaaniitiin qulqullaa'aniiru andachi kana kanan dhufe cubbamtoota barbaachadha jedhe kanaati waaqayyoon hagam yoo cubboo hojjenne hagam yoo isa gaddisiisnellee kan nurraan fagaanne kan nun jibbinedha waaqayyoon ba'aa keessan baadhaatii koottaa ani immoo ba'aa keessan sinifaan salphisaa waaqa nuun jedhudha ba'aa isaa inni salphaa kan jedhame jecha sagalee isaati ba'aa isaa salphaa kan jedhame qalbii jijjiirrachuudha qulqullaa'anii jiraachuudha kan ammoo kan argannu abbootii luboota biratti qalbii keenya jijjiirrannu kan argannu eessatti mana kiristaanaattidha jechuudha kanaan manni kiristaanaa ba'aa keenya sanutti ulfaate dhiphina keenya rakkina keenya boo'icha keenyaaf deebii bakkatti argannu manni kiristaanaa inni gara biraan manni kiristaanaa maali samiidha manni kiristaanaa samiidha manni kiristaanaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 19 irratti balballi mootummaa waaqayyoo balballi samii ni banamee jedha manni kiristaanaa isheen samii keessa jirtu balballi isheen ni banamee taabonni kakuu waaqayyoos keessaatiin mul'atee jedha manni kiristaanaa nuti har'a dachii irratti ilaallu samii keessa jirti jechuudha bu'uurri ishee utubaan ishee ka'umsi ishee samii keessadha abbootiin hedduun isaanii Abrahaam Isaaq Yaaqoob faa Daawit faa qulqulloonni hedduun isaanii ergamoota waliitiin bakka itti galateeffatan manni kiristaanaa samii keessa jirti isheen jalqaba namoonni addunyaa irra jiraatan aangoo isaaniitti fayyadamanii qabeenya isaaniitti fayyadamanii kiristaanota bittimsuudhaatiin mana kiristaanaa balleessinaa jechuu danda'u ta'a ishee dachiirraa yoo balleessan ishee samiirraa garuu balleessuu hin danda'an haa ta'uyyuu malee isheen dachiirraa dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan hundeeffamteedhaatiif waan bu'uureffamteef balleessuus hin danda'an ishee dachiirraa jechuudha kanaan manni kiristaanaa maalidha samiidha inni gara biraan manni kiristaanaa bakka itti fayyina garaa garaa argannudha dhiphuu keenyaatiif hiphoo keenyaatiif dhukkuba keenyaatiif bakka itti deebii argannu bakka itti fayyina argannudha manni kiristaanaa utubaan mana kiristaanaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha gululaatiin bu'uurri mana kiristaanaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 43 irraa kaasee gaafa laallu seenaa dubartii tokko arganna waggaa 12 guutuu dhiigni ishii kan dhangala'e bakka qorichi jira jedhame addunyaarra naanna'uudhaatiin qabeenya qabdu hundumaa xumuruudhaatiin garuu qoricha argachuu kan dadhabde fayyuu kan dadhabde maatiin ishee firoonni ishee hundumtu ishee jibbanii kan irraa garagalan alaalatti yemmaa ishee argan funyaan isaanii kan qabatan dubartiin seenaa qabeettiin tokko jirti kitaaba qulqulluu keessatti guyyaa tokko garuu dubartii kana waaqayyoon gaafa ishee yaadatu ishee fayyisuun fedha waaqayyoo gaafa ta'u dubartiin kun waaqayyo gooftaan keenya ta'uu sagalee isaa barsiisu ajaa'iba garaa garaa osoo raawwatu gara isaatti deemte gara isaa deemee jette amantii waan qabdudhaatiif gara isaa deemee caafii yookaan xiyyoo wayyaa isaatii yoon qabadhe nan fayyaa jette amantiidhaan dhaqxe namoota wal dhiiban keessa deemte akka ta'etti dhiibbatte namoota walakkaa otoo namoonni ishee jibbanii otoo ishee dhiibanii namoota walakkaa dabarte dhaqxe wayyaa isaa qabatte sa'aatii sanatti dhiigni ishee waggaa 12 guutuu addaan hin citin dhangala'aa ture ni dhaabbate dubartiin kunis seenaan ishee ni jijjiirame maatiiwwan waaqayyoo dhukkuba garaa garaatiin yoo qabamne fayyina kan argannu mana waaqayyootti dhiphuu garaa garaatiin yoo qabamne
furmaata kan argannu boqonnaa kan argannu mana waaqayyooti. Amantiidhaan jiraachuun nu barbaachisa. Amantiin qabnu taanaan duwwaadha waan ta'eedhaatiif. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos amantiin maal akka taate Ibroota boqonnaa 11 irratti seeraan nuuf ibseera. Amantiin maal isheen? Dhugumatti addunyaa kanarraati nuti laphee keenyaati. Amantii qabna taanaan sooressi nuyi hin oliin jiru kiristaanota. Amantii nama qabu caala sooressi hin jiru. Duuka bu'oonni Waaqayyoos maal jedhan Waaqayyotiin? Aangoo nuuf kenni hin jenne. Qabeenya nuuf kenni hin jenne. Hundumaatiin ol maal nuuf kenni? Amantii nuuf kenni, amantii nuuf dabalii jedhani. Waaqayyoon keenyas, uumaan keenyas kan kadhanne, kan gaafanneef deebii kan nuuf kennu Waaqa amanamaa waan ta'eedhaatiif duuka bu'ootaatiif amantii kenneefira. Isaanis addunyaarra deemuudhaatiin ajaa'iba raawwate sagalee Waaqayyoo galmaan gahaniiru jechuudha. Nuyiif akka barannu, akka sagalee isaa dhageenyuutiif bu'uura nuuf ta'aniiru. Inni gara biraan manni kiristaanaa maali yoo jenne addunyaalessadha manni kiristaanaa. Bakka hundumaatti kan argamtu, ardiiwwan addunyaarra jiran hundumaarratti kan argamtu, seera isheetiin, doogmaa isheetiin, qannoonaa isheetiin tokko kan taate manni kiristaanaa. Akka namni sanyiidhaan wal qooduu danda'a. Baadiyyaan magaalaan wal qooduu danda'a. Bifaatiin wal qooduu danda'a. Qabeenyaatiin wal qooduu danda'a namni. Manni kiristaanaa garuu akka sana miti. Manni kiristaanaa inni gamoon bareedaan magaalarra jirus, isheen hiyyeetti homaa hin qabne, isheen kuftee, isheen baadiyyaa jirtus manni kiristaanaa tokkodha. Biyya alaa biyya keessaa inni jiru manni kiristaanaa tokkodha. Kanaafidha fageenya irra teenye waa'ee mana kiristaanaa nu laallata jenne rakkina mana kiristaanaati kan birmannuuf kan fiignuuf jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa maali? Addunyaalis. Addunyaa guutuu irratti argamti. Isheenis meeqa? Tokkodha. Manni kiristaanaa tokkodha jechuudha. Iddoo hundumaa kan jirtu. Inni xumuraa manni kiristaanaa maali yoo jenne? Hir'inni keenya bakka itti inni guutamudha. Manni kiristaanaa. Dhibbuu keenya, rakkinni keenya, hir'uun keenya hundumti isaa bakka itti guutuu nuuf ta'udha. Deebii bakka itti argannudha manni kiristaanaa. Tariitii akka sila jenne namoonni addunyaarra jiran immoo mana kiristaanaa balleessuudhaatiif yaaduu danda'u. Garuu hin danda'an, humna hin qaban. Abbaan keenya, uumaan keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos qulqullicha Phexros waliinitiin duuka bu'oota hundumaa waliitiin erga haasa'aniin booda addunyaan waa'ee koo maal jetti? Anaan eenyu jettee na waamti? Jechuudhaan isaan gaafatee jedha. Duuka bu'oonnis waan argan waan dhagaan itti himan. Isin ammoo ana wajjin ooltaniittu, ana wajjin bultaniittu, sagalee koo anarraa barattan dhaggeeffattaniittu, anaan eenyu naan jettu? Qulqulluun Phexrosis yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo barachuudhaatiif ariifataa kan ta'e, gaaffii gaafachuuf, gaaffii gaafatame deebii kennuudhaaf ariifataa kan ta'e, atimmaa ilma Waaqayyoo abbaa Yesuus Kiristoosidha ittiin jedheen. Ilma Waaqayyoo abbaa kan ta'e atimmaa Yesuus Kiristoosidha. Dhugumatti icciitiin kana Phexros ati kan eebbifamtedha. Icciitii kana fooniif dhiiga miti kan siif ibse. Hafuura abbaa gosa samiirraati. Ati kattaadha, ati dhagaadha. Sirratti sammuu mana koo nan ijaara. Balballi si olii si dhiibuu si mo'achuudhaan danda'an ittiin jedhe. Kattaadha jechuun ati mana koo sirratti ni ijaara. Ati kattaadha, ati dhagaadha ittiin jedheen Phexrosiin. Manni kiristaanaa akkuma Waaqayyoo qulqullootaatiif, raajotaatiif waadaa galu mana kiristaanaatiif waadaa galiira Waaqayyoon. Balballi si olii jalloonni hamoonni mo'achuudhaa kan hin dandeenyedha manni kiristaanaa. Kanaatiif maatiiwwan Waaqayyoo tajaajilaadha hanga tajaajilamaatti
itti gaafatamummaa garaa keessa namoonni jiraannu mana kiristaanaatiif hagam hojjechaa jirra. Mana kiristaanaatiif hagam dadhabaa jirra. Ajaja natti kenname, adaraa natti kenname galmaan ga'uudhaatiif qorumsa hedduun na mudatee jira. Tokko lamaati wanta sarara gaa'e hunduma isaa eereera qulqulluun Phaawulos. San hundumaayyuu achi kaa'ee kanafanis osoo hin dubbatiin guyyaa guyyaatiin anaan kan na dhiphisu waa'ee mana kiristaanaatii jedhe. Waa'ee mana kiristaanaa anaan na dhiphisa hirriba na dhoowwaa jira. Waa'ee mana kiristaanaa dhiphachuu jechuun waa'ee uummata kiristaanaa dhiphachuu jechuudha. Manni kiristaanaa barbaachisummaan ishee uummata kiristaanaatiif waan ta'eef manni kiristaanaa kan isheen jiraattu uummata kiristaanaa waan ta'eef kiristaanni hin jiru taanaan manni duwwaa waan ta'eef. Kanaatiif nuti ammoo qulqulluun Phaawulos waa'ee uummata kiristaanaa na dhiphisaa jedhe. Sagalee Waaqayyoo waa'een barachuu isaanii, waa'een jijjiiramuu isaanii, waa'een gara Waaqayyootti dhiyaachuu isaanii na dhiphisaa. Maaliif sagalee Waaqayyoon akka hin barsiifamneef, sagalee Waaqayyoo akka hin lallabneef qormaanni hedduu waanta jiruuf. Bu'aa bahiin baay'ee waanta jiruuf. Tajaajila addaan wanti kutu waan jiruuti waa'een kana na dhiphisaa jedhe. Nuti sa'aatiif guyyaa qabnutti daqiiqaa qabnutti ammam mana Waaqayyoof amanamaa taanee hojjechaa jirra. Ammam tajaajilaa jirra, ammam deddeebi'aa jirra. Ergama keenya hagam galmaan gahaa jirra. Kun hunduma keenyaatiif xiqqaadhaa hanga guddaatti nutti dhagahamuun nu barbaachisa. Tajaajilaadhaa hanga tajaajilamaatti mana kiristaanaa keessa hundumtu kan jiru tajaajilaadha. Tajaajilamaadhas. Kanaaf hammam hojjechaa jirra. Kabaja mana kiristaanaa eegsisuudhaatiif hagam fiigaa jirra, hammam dhiphachaa jirra. Kanaafidha manni isheen kun balbala isheen kun ishee samiitii jedhe. Manni kiristaanaa dachee irratti nuti arginu kan samii irra jirtudha jechuudha. Kanaaf dhugumatti addunyaa irratti dorgomaa kan hin qabne manni kiristaanaa. Kanaatiif maatiiwwan Waaqayyoo jabaannee uummata kiristaanaa mana Waaqayyoo eeguun kunuunsuun nu barbaachisa. Kanneen hundumaa akka raawwannuutiif Waaqayyoon akka nu gargaaru humna isaa akka nuuf kennu akka nu jajjabeessu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kan baranne galmee laphee keenya irratti akka nuuf barreessu nama firii gaarii ittiin argamsiisu dachiirra yoo jiraannu nama maqaa isaa faarfatu kabaja du'aatiin gaafa nu waamu nama mootummaa isaa dhaalu akka nu taasisu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u.